بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Har'a anaa fi obboleessa kiyya Munzir Sheekh Amiin Ibro magaalaa Meelbarn keessatti wajjin argamna. إن شاء الله تعالى dhaamsota tokko tokko gartee kana booda kan waliinis ni dabarsinu taha. Obboleeyyan gariin asumaanuu yaadannoo gartee isinitti kaasuu taati. Alitqaan jecha. Akkas إن شاء الله تعالى har'a dhaamsa waa'ee maalii qabannee dhufne? إن شاء الله baatii keessa jirru baatii sadarkaa qabdu. Akka amantii Islaamatti baatiilee gurguddaa keessatti lakkaawamti. Baatiilee dalagaan gaggaarii keessatti jaalatamu keessa jirra. Gizuma hundaa dalagaan gaariin jaalatamaadha. Irra immoo baatii sadarkaa qabdu Ramadaana afaan jirra. إن شاء الله waa'ee yeroo keessa jirru kana ilaalchisee walii yaadachiisne yoo Rabbi jedhe. إن شاء الله تعالى Ramadaanaaf gaa guyyoota muraasatu hafa. Ji'atti illee waan lakkaawamuu miti, waan sanii gadiiti. Guyyoota hafu kana keessatti immoo maal fayyadamuu qabnaa? Jiini kunoo caalmayin inni qabu hoo maali waan jedhu إن شاء الله waliin laalla. إن شاء الله. Akkas إن شاء الله تعالى Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام hadiisa keessatti ummaan teenya Aisha رضي الله عنها ergamaa Rabbiitii صلى الله عليه وسلم ji'a guutuu walitti dhaabee sooman hin agarre jetti. Ji'a Shacbaanaa malee. Ramadaana malee. نعم, Ramadaana malee. Ramadaana malee sun ammoo irra caalaan, irra hedduun, dheeraan guyyaan soomanaa ture yeroo Shacbaanaati. Ji'a Shacbaanaa kana Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام akkanatti walitti dhaabanii soomanuu isaanii wanni guddaan inni ibsu gaa isaan silattuu qudwaa keenya. فداه أبي وأمي وكل ما نملك. Isaan akkasi soomanuun isaanii wanni nu ibsu nutis ummanni muslimaa isaan jalatti hidhannee soomanuu qabnaa. Caalmaya guddaa qabaa jechuudha nu ibsa. Namni garii gaafachuun ni mala. Maaliif ergamaa Rabbii soomanaa صلى الله عليه وسلم? Egaa soomanni waan sadarkaa qabu. Taheetuma immoo baatii Shacbaanaa keessa maaliif akkaan sooman ergamaa Rabbii jee gaafachuun ni mala. صلى الله عليه وسلم، نعم. Gaafii kana saxaabaan, سبحان الله, waan sila gaafii nutti hedduu daga nu dura gaafatanii jira. So Usaama ibn Zaydi حبيب رسول الله وابن حبيب رسول الله. Inni jaalallee ergamaa Rabbiiti, abbaan isaatillee jaalallee ergamaa Rabbiiti. Usaama ibn Zayd ibn Haritha ergamaa Rabbiitiin gaafadhee jaa, hadiisa Imaamu Ahmadii fi Imaamu Nasaa'i gabaasa. Maal jee ergamaa Rabbii, ji'a Shacbaanaa kana keessa hedduu soomanuu keetiin argaa, maaliifii jee gaafate, sababaa baruuf jechuudha. Dhugaa kana maal jee ergamaa Rabbii صلى الله عليه وسلم? Jiini Shacbaanaa sun ذاك شهر يغفل عنه الناس, ji'a namni hedduun tokko irraa dagamee jiru, irraanfatee jiru. Baatiin sun baatii Rajabii fi Ramadaana jidduu jiru Shacbaanni sun jechuu waliigallee. Baatii san keessa dalagaan gaggaariin ol fuudhamtii jee. وأنا أحب أن يرفع عملي وأنا صائم, dalagaan tiyya gaggaariin ozoon anaa soomana qabuu ol fuudhamuun barbaada, akkasin jaaladhaa jedhan jechuudha. Kanaaf baatii dalagaan khayriidhaa ol fuudhamtu jechuudha. Dalagaan amantii Islaamaa keessatti dirqama taate irra guddaa yoo agarree, yoo sirri ilaalle, akka dirqama qabutti sunnaa duraa fi duuballee qaba. Fakkeenyaaf salaata yoo ilaalle, salaata fajrii dura sunnaatu jira. Sunnatu jira, sirri. Salaata zuhurii dura sunnaa jira, boodallee sunnaa jira. Salaata asrii booda, sorry, durarratti sunnaatu jira. Salaata maghribaa gama duraa abbaa salaatu barbaadee barbaadeef humaatii miti. Salaata maghriba booda immoo sunnan rawaatib keessa jira jechuudha. Salaata ishaa illee akkasumatti boodaan jaalatamaadha. Ramadaannis akkasumatti, zakaallee yoo agartee jiraatte, zakaan dirqama qabeenya keenya irratti dirqama baasuu osuma jiruutti, garuu ammoo zakaa san baasuu duraa fi duuballee garee sadaqaa kannachuu, tola ooluu, garee kun hundi jira jechuudha. Akkasuma ammallee hajji yoo fudhanne, hajjiin dirqama silaa nurra godhamte akkuma ta'etti, yeroo ammoo umraa jira, hajjii dura, hajjii boodallee, akkasitti إلى آخره. Akkasumatti Ramadaanni kunillee baatii Rabbiin sadarkaa isaa ol kaasee hin garree, dalagaa khayrii hunda dacha dachaa keessa godhee, keessatti Qur'aana buusee akkasi filate san tahee osuma jiru, baatii dirqama nu hundi soomanuun nurratti ta'eetuma osoo jiru, garuu ammoo soomana sunnaa isa dura jira, isa boodallee jira. Shaabaanni kun soomana isa duraa san, isa booda Shawwaali jira yoo Rabbi jedhe, waliigallee sunnaadha, dirqamaa miti, garuu ammoo jaalatamaadha, Ramadaanaaf qopheessuudha, akkasuma ammallee Rabbi dhihaachuudha, dalagaan keenyalleen odoon fi soomana qabnu nurraa ol fuudhamuu. Har'a mudhii na citee kan dhageenye. Aboo, guyyaan irraa kunnuma dheera, guyyaan irraa kunnuma ulfaata. Shacbaanan soomanne, Ramadaana takkaata irraa soomana jalqabde, soomanni ulfaachuun akkuma isaa. Atumaafuu training. Training guddaadha. Waan gartee ittiin jalqaba appetizer baanan gartee appetizer soomanaati. Qopheessuudha Ramadaanaaf. Soomanaaf qopheessaa jirta. Ramadaanatti gaafa seentu ati qaama godhattee jirta. Salaata leeliin sitti ulfaatu beeku. Maal jennaan, kaanirra qaama godhattee jirta. Kanaaf tokkoffaa sanii. Kan biraa immoo. Guyyoota kana keessa guyyaa ajaa'ibaa tokko jira. Shacbaana 15. Ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wa sallam hadiisa Ibnu Maajah odeessan, Imaam Albaaniin sahiha ta'uu isaa gartee gabaase. Hadiisa kana keessa Nabi Rabbi sallallahu alayhi wa sallam gaafa dubbatu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala halkan Shacbaanaa 15 gabroottan isaa laaleetiif isaan keessaa hunda isaanii gabroottan kiyya araarama godheefiitan jira. Illaa namticha gartee namaa wajjin wal dhabbii qabuu fi eenyu malee, nama Rabbi cinatti waa qindeesse malee. Jara lammeen kana malee. Rabbitti waa qindeesse, inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dhalika liman yashaa. Mushaahin immoo Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam salaanni salaataatilleen akka irraan qeebalamne, ibaadaan isaa akka irraan qeebalamne guyyaa 3 ol gartee laa yahillu limuslima an yahjura akhaahu fawqa thalaatha ayyaamin hadiisa jiru san keessatti himee jira. So jara dalagaa gurguddaa ulfaataa kana godheef malee Araarama jechuun uumaa isaatiif. Yaani dambii meeqa qabna nuti? Dilii meeqa qabna? Naaf ati akka nama muslimaa tokkotti waa meeqa balleessinee jira? Dhaabbanneef qoranne yoo jenne, baatii Shacbaana dura dabarte hunda if duba deebisuu miti, ganamuma arraati irraa eegallee ugaa as deebine daqiiqaa meeqaan lafatti badee tuula sii galee daqiiqaa maalayaanii meeqaan dabarsine kana hunda Rabbiin siif araaramee dhiifama sii godhee bira dabruu jechuun fadlii guddaadha. Kun abbaa isa bareef jechuudha. Waan sanirra nama rifachiisu. Araarama Rabbii arkachuu osoo dandeessu, Rabbitti amanteetuma osoo jiru, sababaa namaan wal dhabbii fi hin garree namaan oodduu jecha dalagaan ta'e hin garree sirraa qeebalamuu dhabuun, araarama Rabbii arkachuu dhabuun, wallahi waan hedduu qalbii nama cabsaatira. Garuu akka hawaasatti aadaa nuti qabnu jira. Waan hedduu. Warreen baatii Ramadaanni hogga dhiyaate aadaa nuti qabnu irraa akka hawaasatti aboo ga'aa lillahi waan aboo dura dabare gara wanni kun waan gaariidha hin garree. Odoonii fi guyyaan san hin geenye hariiroo teenya ta Rabbii wajji qabnu akkuma sirreessaa deemnutti, akkuma Rabbi dhiyaachaa deemnutti, hariiroo wajjin qabnu tanallee tolchaa deemuun akkaan gaariidha. Hedduu. Egaa hawaasa dhiifamaatillee. Afoonaa lillahi. Ammaas waan dabalataa tokkotu jira. Kanatti mul'atu jechuudha. Namni ati Ramadaana duratti balleessaa turte hedduu tokkotu jira. Akkasii. Ramadaana eeggatanii dhiifama gaafachuu gaarii osoo ta'uutu, dilii dhiifaman dhiifamne, badii namni irra sii dabruu hin dandeenye gurguddaa meeqaa ta'u namatti balleessitee, obboleessa kee kan taanetti mufachiiftee, garaa isa madeessitee, maal gootee, maal gootee, maal gootee, akka waan dirqamaatiin nama dhufee irra kaayuu fedhuu jira. Dirqama hin qabu namni dhiifama sii godhuudhaafi, ammoo dhiifama godhuun jaallatamaadha. Akkasii. Waliyaafu waliyasfahu. Waliyaafu waliyasfahu. Alaa tuhibbuuna an yaghfira Allahu lakum. Bar nama inni tola oolaa ture Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Mistah, nama inni tolatti oolaa ture, nama gaarii inni itti oolaa ture, deebi'eetitti dogongoree, Mistah kun dogongoraan gartee ummaa teenya Aishaa waan namni irraa dubbatu san numa dubbate ummata irraa dhagahe. Abubakar radiyallahu anhu anaa tola sitti oolu. Tola kiyya san hunda dagattee akkana goote, akkana taanaan andiyum tolaa sitti oolu yas booda khalas. Waa takka tola sitti oolu. San booda alaa tuhibbuuna an yaghfira Allahu lakum eenyu Abubakar Siddiq beeka. Balaa jee bar balaa. Kanumaa kan nan barbaaduu jee, wanni barbaada manaa baaneef, wanni makkatti waa hunda dhiifnee manaa baaneef tana barbaada. Kanaaf nutis anaaf atis obboleessa kiyya, obboleettiiti. Wanni barbaada duniyaa tanarra jiraachaa jirruuf dhiifama Rabbii guddaati. Qabxiin guddaa nuti barbaannu kana. Qabxii guddaa nuti barbaannu kana karaan ittiin argannuun dhiifama wal gaafatu yoo ta'e, namatti balleessan jedhanii dhiifama haa gaafannu. Namni sun yoo dhiifama nuu godhuu dide immoo furmaataa jira beektaa. Hanga dandeenyu, waan dandeenyu hundaan karaa dhiifama nama sanii itti argannuun itti haa deemnu. Hatta bar caalima wahiitu dubbata waan kanarratti. Namni wahii yoo dhiifama gaafattee dhiifama si godhuu dide maal gootaa waan jedhu irratti. Hanga dandeessu dhiifama gaafattee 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 yoo inni si dide, maqaa isaatiin sadaqaa kannadhu jedhe. Maqaa isaatiin khayrii dalagi. Osuma inni lubbuudhaan jiruutitti isarraa akka nama gartee isarraa bakka bu'ee dalaguutitti irraa dalayda. Maaliif jennaan, la'alla Allah subhaanahu wa ta'ala qalbii isaa si laaffisuun mala. Tolaan malee maqaa nama saniin kaasin. Namni keenya waan ulfaataa inni qaburraa si zallamee kee maqaa si balleessa. Ulfaataa beektaa? Na zallamtee kaatee haqa kiyya nyaattee hogga deemtee namtichi kun nama nafii qabu miti naan jette, waa lama taha jecha. Ahashafan wasuu akiyya lahabaan waa lama wal gubbaadhaan dhufa. Akkam waa lama wal gubbaan hin dhufne. Itti balleessitee kaatee oo dhiifama gaafannaan kun nama dhaga'u akkaan godhu naaf beekaa jettee maqaa isaa balleessu ganda keessa hogga kaatee, lachuutiin gaafatamuu jiraatta, lachuutiin gaafatamuuf jiraanna. Kanaaf obboleeyyan warri itti balleessine akka dhuunfattillee akka qalbiin nutti mufatillee yoo jiraate, afawnaa lillaahi, dhiifama nuu godhaadha. Dhiifamallee gama keenyaan nama miidiyaati keessa afuu gartee an obboleessa keessa nama miidiyaati. Haaji Munzirin irratti online irratti waliin bahani. Yeroo hedduu gartee live is niin seenaa waan gadi san dubbadha. Wani dubbadhu san maslahaa faga tahetti namni itti mufattan yoo jiraattan. Afawunaa lillah maaliif jennaan obboleessa ifii qalbii cabsanii Rabbi dura dhaquun waan akkaan garaa nama madeessaa. Araarama Rabbiitillee halkan sanii dhabuun akkasi gaarii miti. Waan hamaadha. Kanaaf dhiifama gaafanneetuma. Walillee dhiifama gaafadhaa. Dhiifamaas waliif godhaa. Aadaa dhiifamaa kana haa qabaannu jenna asuma keessa. Khabiroo baatii Ramadaanaa waan dhihaattee jirtu jecha. Maal jedhanii waan takka hin garree hogguma jala gahe babbatachuu osoo hin ta'in if dura dursee namni qophaa'uu qaba. Balinuma amma turree jirraa'u. Salafuna saalih warri gaggaariin sahaabaa fi warri isaanitti aanu hoggaanii fi baatii Ramadaanaaf hin garree baatii jaha akkana hafe qophii eegalan. Maaliif jennaan waan amma qopheeteefiitu booda sii tola jechuudha. Wannummaan fedhee yoo agartee jiraatte haga ati itti qophooyte sii tolaa deemti. Wanni babbatachiitu hin garree wanta siin ta'u irraa mul'ata wanti sun batachaan sun waliigallee waluma duniyaatu baanaa bara. Kanaaf ammaahuu yeroon dabarsine kun gahaadha. Ka as boodaa qophaawaa haa deemnu. Qalbii teenya qulqulleessaa haa deemnu. Rabbitti dhihaachaa haa deemnu. Baatii Ramadaana san irraa fayyadamuuf murannee haa kaanu ammaan. Maaliif jennaan akkuma laaffisnee agarru kanatti beektaa saayibarii tokko research dalagaa maal jee jaarsaa fi jaartiin challengeiin isaanii guddaan tokko jee waan inni qoratee irra gaheerraa jaartuma silaaduun arkachuudhaaf waa meeqa laffee waa meeqa godhee waa tattaafate sanii takka harka seennaan hin garree qiimaasaa qiimaasaa dhabaa deema. Akkasuma jaartiin akkasumatti qiimaasaa. So nuti geenye jecha baatii Ramadaanaa dhihaanne jecha qiimaasaa wallaalaa dhufne jechuudha. Waliigallee silaa beekee namuma silaa osoo jaarsa nama biroo ta'e hawwitu kana namuma silaa osoo jaartii nama biroo taate hawwitu kana waanuma kasaa ta'e jecha qiimaa biratti dhabaa deema. Baatii Ramadaanaa silaa osoo duunee qabrii jiraanne yaa Rabbi ogguma takka nin dhaqqabadha. لعلي أعمل صالحا فيما تركت يعني ogguma takka deebi'ee Ramadaana tokko soomuu hin danda'a yaa Rabbi jennee waan silaa booda hawwuu teenyu amma waan dhaqqabne jecha laaffisnee ilaalle jechuudha. Waan xixiqqaa takka gooneeti wannummaan silaa isan waan baatii Ramadaanaan geenye waan silaa duniyatti illee nu fayyan waan akkasiitu baatii Ramadaanaan nu heewasa waan siriifachiisaa jechuudha. Social media fi maalaa yaanii fi kanaatu Ramadaana fayyadamuu dhabuu irraa nu heewasa. So ammaaniif qopheessuu barbaachisa jechuudha. Namuutu lubbuu ishii ni beeka sagantaa kaayyatee baatii Ramadaana daqiiqaa yeroo fi wallahi daqiiqaan hatta sekoondii yoo danda'e yeroo fi lakkaa'u waan akka social mediatti za'aa teenya gubu hin jiru. Waan akka bakka waa hamiitii fi bakka barca waan akkana akkanaa waan za'aa teenya gubu tana hundaa'u ammaan ifirraa qoqollofee namni akka malaa godhaa deemu. Akka malaa godhee baatii Ramadaanaa san sirritti Rabbiif kannee soomanaa fi salaataa fi qur'aanaa fi dhikrii fi dalagaa gaarii fi sadaqaa kana kheyrii irratti dabarsuudhaan murteeffachuun hedduu barbaachisaadhaan. Yeroo hedduu agartee jiraatte wallahi yaanni yani dubbiin isaa dubbii ajaa'ibaati. Ali radiyallahu anhu gaaf tokko qabrii gubbaa dhaqee dhaabbateeti. Jara keenya waan jarri as jala jiru kun silaa ol bahee jiru asarra jira wanni kuni. Silaa ol bahee jiru ni beeytanii jennaan hin beeynu jennaan inni beekaa na gaafadhaa jedhe. Silaa ol bahanii wanni isaan hawwan ol baaneetuma raka'aa takkitti Rabbii salaannee takkaa sujuuda lama sujuudnee duunaa hin yaadanii jarri kun. Nuti achi dhaqqabne jechuun Ramadaana dhaqqabne jechuun Ramadaanni kun rakisha jechuu miti. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo dubbatan nama tokkotu qabeenya fiitii fi lubbuu ifii karaa Rabbii irratti dhabee jiran. Namni nama kanarra caalu hin jiru nama ji'a Ramadaanaa dhaqqabatee Ramadaana san akka Rabbiin jaalatutti soomanee dhaabbate malee jedhan sallallahu alaihi wasallam. Hangam akka inni jabaate ilaali billahi alayka nama خرج بماله ونفسه جابر ولم يرجع بهما شيئا منهما بشيء ومتى qabeenya sanirraa hin deeffanne waa lubbuudhaa hafee hin deebine du'e namtichi kun achitti qabeenya fiitii fi lubbuudhaanis. Akkasii wajjin namichi nama san caalu nama Ramadaana san dhaqqabate nuti imma waan dhaqqabnee jira Ramadaana kana gartee guyyaa lameen duraa sanii salaatama. Guyyaa sadaffaadhaa saboo guyyaa soomanaa oolle amma dadhabne haa galleetiti osoo jiru Ramadaanni kun rootiina wahii namaa ta'a osoo akkas hin taane dharrumaan Ramadaana osoo finne ammaas waan fokkotaa tokko jira dhimma ati reefu dubbatte irratti waa'ee gartee jarjaraa jette irratti. Aruuzaafuu Baatii 3 fa'aa namni baatii 5ffaa 6ffaa qophaa'u. Sii galee? Akkasii bar if dura fageessitee qophooyta bar maal jettee qophooyta? Ammoo nama gariitti jira ka aadaadhaafuu qabu ka torbaan takka dura dhaqee addaraasha gaafatu gartee. Waan akkasii aadaa yoo nutti taate hattaa waan biraati irrattuu yeroo qabachaatiiti tartiibaan piroogiraama qabsiisaa deemna. Sagantaa wahii narra jira jennee kaalandara keenya cufaa deemna. Guyyaa akkanaa waan akkanaan qaba, guyyaa akkanaa waan akkanaan qaba. Ji'a tokko booda guyyaa 20 wahii booda keessummaa Rabbiin natti dhufaa jira. Guyyaa 20 wahii booda keessummaa natti dhuftu san bobottolleessee geggeessuun sirriidhaa miti. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko qabrii gubbaa dhaabbatanii maal jedhanii لمثل هذا فأعدوا jedhan. Guyyaa akka namtichi kun du'ee qabrii tana seenee tana gaafa seenuu jiraattan saniif qophaawaa jiran sallallahu alaihi wasallam. Alayhi salaatu. Namni saniif qophaa'uu qaba. Nu hundi saniif qophaa'uu qabna. Inshallah. Har'a gartee irtijaalumaan dhufnee khayruma tan obboleeyyan keenyaa wajji qooddannaadhaaf dhufnee fuula dura immoo bi'idhnillaahi ta'aala Ramadaana keessas Ramadaana boodas yoo Rabbi je'e obboleessa kee xiqqaa harkadheen jiraas booda insha Allah ka waliin taphannu taha Insha Allah ka waliin turru taha isiniin jenna. Abshir. Dhaamsa dabalataa yoo qabaate nu dabaliititi Abshir. kara goolabbiitti deemna yoo Rabbi je'e. Wanni guddaan jennu yoo jiraate Naam. Ramadaanaan nu dhaqqabee irraa fayyadamnee araarama isaatillee warra harkatu Rabbi nu haa godhu. Insha Allah lubbuu teenya sodaa isaa Rabbi haa kennuufi warra isa sodaatee milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Wa akhiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Subhaanakallahumma.